هذا مناط الفرد بودا لم يدات يمكن يدات رواد يمكن ألت بودا أقوى واقع جلسان في نماذج ألت يويا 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 أكم نقوما ناغا ناغا إدلت ومناغازي naga obo tekello odesa jedantani obo tekello odesa baru jedama anno kajiradu anadu dagawa gandam komisa magada aye ani alamayo guya jedama media rosif academy rasni da walla social media yokan media hawasara facebook ira wonna dem to kudagge sin kulle facho fi isini dawale wan kan ciri to kota e daimani afani ingilizi dubbat yennani wan kan kulle facho gar ke sa dawale wonni kun hagam nuga da media wasara to dagne wan te fi dubbita na kulle sulle barbanne wonni ko hagam nuga da ta abba jolle tanati e abba jolle okay ijolleen tun akka miidiyaa kanarraa odeeffadhee dhaggeetti ijoollee lama takkaattiin durra jedhanii inni lammaffaan mucaa jedhanii haga gaafa dhalatteeti afaan ingiliffaatiin afaan banatte jedhanii wonni kun hagam dhugaadhaati abbaa ijoollee waan ta'eef mi waan kana miidiyaa hawaasaarraallee gadhiifameera namillee shakkeera waan ta'eefi ati abbaa ijoollee saniiti mi waan kana keessa diidessitee seenaa jiru waliin wal qasiittee nu ibsuu dandeetta dubbiin kun hagam dhugaa galatooma inni kun akkasuma ani bara kuma lamaa fi shani kan ijaari tolfadhe hadu ani furinuun karaayyii waaqa dubbataa ture ani jalqabaanuu xiqqeena jalqabee waaqa tajaajila adoon waaqa tajaajilu waaqa immoo karaa ammalleen fuudhaa hirumaa kennallee waaqa dubbataa ture erga dubbataa tureen booda lammii addaa siin kennaa ture waaqa lammii addaa siin kennaa ture haa lammii kanaatiin immoo ammaan booda immoo deemtee akkati Itoophiyaa nama gurraa jana keessaa gara biyya adiitti akkati qaxxaamurte lammii kanaa kana siin kenna sababa kana siin kennuufi sababa kana jedhe erga dhalatte isiin tokkoffaan kun erga dhalatteen booda akkuma waaqa jedhe isaan nama adii dhalate bara 2006 jette bari dhaloota fiite ha daa'ima jalqabaa 2006 erga siin dhalatteen booda ammoo waan kunuunsa barbaachisu erga gooneen booda gaafuma yoona sila abbaa jettu kaani faazir jettee dubbii jalqabdee afaan ingiliffaa kun afaan ingiliffaatiin faazir jette faazir jette akkuma afaan banatteen jechuu okay asiin booda ammoo dubbii eegalte dubbii eegalte immoo afaan kana natti beekamal immoo maatiin hin beeke bakki jireenya kennaa qaxarii waan ta'eef immoo afaan isiin dubbatti isiin immoo kana dubbii gootuna waliin yeroo amma hojii fi tajaajilaa fi biraa ba'u immoo nama waliin dubbattu waan hin qanneef immoo hama dubbatan kaan dhagaa dhagaa waan kaan gula dikkoo jejjedha waan kaan afaan kaan shaakalaa dhufte jetteen booda ammoo afaan kana dubbii jalqabdee afaan oromoo illee afaan oromiffaale shaakaluu jalqabdee jechuu shaakaluu jalqabdee waan afaan maatirraa dhageettu kaan gula dubbii jalqabdee hin dubbatte achirratti aansee mucaan hin dhalate mucaan dhalate kana yaadi waaqaalee dubbate nami kun doktor Abiyyi Alaa jedhe adoon hin dhalatinu nami kun yaada waaqaa jechuun ergaa wayiiti sagalee gubbaa gadi waaqa dubbatu jecha nami kun doktor Abiyyi Alaati maqaa isaalee naa ol jedhii baasi jedhe waaqa nami kun laman dubbanne nama akkasumaan hirma tokko womixatee ka'ee waan hunda fixuu nami kun nama maqaa isaa banaa jedhe nami kun akkuma isaan dhalate erga dhalateen booda haga yoo beelaayullee yoo jibullee hin ba'u hin ba'u
بوز كان بيسكو فتيا كل إرجع أركان ديني يونا نيامو أبا في أمو جل كده بو دمو يونا حاضر يلي ملة جل كده جل كاو ما يو فاضر يلي جل كده حاضر يلي جل كده إن مو أدوان تو كوين دبتين يونا برانجدا حالك وأنا غرغرات يونا أتاور مو ملة برانجدا بره أوكي أما إن هتدلا توجاسا نو همود عند التاني هني بقسم الله ما أصدقك دلنا كم الله ما أصدقتي barangedda jechuun 2014 waggaa shanii afaan ingiliziii dubbata jechuun baay'ee bakka afaan san dubbata yoo ambira afa ummoo ni bidalli yeroo qofate intalatti intalatti immoo warraa walitti damaati walitti gaa intalti jalqaba dhalte kun isaanii hiittiif jechuun isa haadhaaf isa sitti yoona afaan kana hiikaa godhaaf Okay, atin beta wan tetef hati yero mucha wolkunan tu daima dikiti yero da la tafa inglizi dubbate santi hada fi kaechu yero anta bae yero atbra batet akana tre ma baran gedda ti yel kadiam ma hala ku annati ni ma ilide ma dubbatu e galiam dubbatu e amma jal kabera amma jal kabera ti jal kadiam amma jal kabe Okay, wani sigafa chubar baade. Isi hidda warra faranji walta wali terfeni wan to kon kadda. Ambe eguma amma ini misalla ma fanki dala fe mboda. Kon gela garabi kon to kan gadiba injetu. Eshi. Gol bakan turre on gela biya go mli fen. Baran gedda biya de de yo. Ati kam inglifen dan deta. An inglifa ban nota ga kuta kudani bara de ranyetu. Eshi. Aka santi mombe ndambe aha kutaha habar nota ambarat umama ni yachu sanyise sankesa wonne kase nan dande te kase afa inglivia hadu bat fajra baja baja aka baja umama ni koni je eshi wori ilmante na ble yanki yayu eshi kumbi sali barnota dande eshi barnota dande barnota dande ni afa lindande adan dande ule bataje barnota garu umama hinjira umama aka jolle tana yechu wan kor kor kesa umama aka jolle tana anje injir ayye dan sami dan tana qara sin dubbi sefa hinjira iddon na lota kesa ne e sana anje tane anan dubda dawa eshi gandi mo konni sama gada ganda mo konni sama gada okay baka dan sa me media ke nakana ne gaf to kocha walqunnanna media kana ratti jolle theti laman salle qabatte haada sanille qabatte media fi me die sinati anille san naggu barbada okay wato timu ayye baka dan saati guya bra disini dawalle daima san qabattane duttane tan nduba media kana ratti yaada jiru me wale ode sina ga situ ne ga annu turala ayye galato ma ebbe ma ayye ah sì sì